amma qabsootana sabni oromo akka tabaatin ka gabruma hisaban qam ta amari gafa sannama gabruun fat gabruumet beeri dhagaa daakte okaa gaange hamte sangaan kamtu kam jani mora seene amari ganama fiifee baafat katu maalichi ree kamtu kam jee mootinu galgala tokkichi qal tokkichi dhufe qalat ka ammootinu gaafa achirraa gala deemu dayma harree afurii shan fe'ee gala deemu ka gibirri mootinu gartee gabbaran hisaaban qam waan kana dadhabee qabsoo waan kana irraa kaase nagaye haga durattii malee an sangaan hin gabbaruu haga durattii malee okaa gaangee isaa beeritii an haamtu dhagaan daaktu dayma ittiin baasu dhadhaa ittiin kennu jee sababaa kana irraa finqila kaase jechuu sen budee gaafasan burqa birri ummata irraa sabaasabee qarshii dhibba tokko fite dhibba tokko finnaan qarshii sagaltamii sagal fide birriin takka irra birrii takkittii san irratti wal dhabanii dhiituun isaallee san irratti Huseen Budee san irraa qiixiffatee gabrummaa duraanii mataa ofiitti fudhatee sabaa san irraa bahe amma galeen labse baalabbaata warra baalee kana jechuudha walit qabee jarani amma gabrummaa tana haga fudhannu fudhanne eegana fudhachuun dandeenyu gabrummaa finqila itti haa kaafu. Firraa haa lolluuni jee inni jennaan hin baraatte Huseen Budee hin dandeenyu kana amara bennee finqila ittiin kaa'amnu atuu hin baraatte si qabannaa jenna karaa kiyyaan kunnoo bahe jee garaa ofii muratee baalabbaata san keessaa bahee galee qawwee bitate. Qawwee bitatee jennaan qawwee saniin deebi'ee warra wanni gartanii dayma guuruu san kan sangaa fuudhu san isii ta karaa galayaatu karaatti dhahee keessaa gargaalchee ajjeesee qawwee irraa hiikee. Achumaan naqaratti dabree achirraa ammoo tunuun dhaabbicha tokkollee. Gaafsan qawween Oromoo naftanyaa ajjeesu akka dandeettu mirkaneesse. Inuun mirkaneesse qawwi xiyyiitiin Oromootti amaaratti dhawanta Oromoo in ajjeefti amaara jechuu mirkaneesse beeksise Oromoo mara dhageessise. Zinnaara sirraa hiikee akkasiin irraa fudhate gaafas Somaalee bu'ee gaafni sun bara 1962 Somaaleen fi bilisummaa baate. Bara 1964 gaafni Somaaleen gadi dhiifte waraana gadi dhiifte gaafasii achirraa lola itti eeganii gaafa saniin cabanii in deebi'anii sun lolli keessi baay'ee fagoodha sun waan amma keessa deemnee xinnuu miti lakkoofnee jirru haalli duuba kalee deemame akkana jaarraa abbaa gadaatii Huseen Budee maalitti walitti dhufte Huseen Budee warri baalee jechuun qabsoo asirraa kaase jaarraan abbaa gadaalleen harar keessaa qabsaa'e kunis hin dhagaye. Sunis hin dhagaye qabsoo teenne waliif fidannee akkamitti jajjabeeffannaa ka jennu asitti walitti dhufanii waliin dubbatanii wal dabarfatanii qabsoo teenne itti haa fufuu jedhanii akkasiin qabsaawanii haga tokko amaarri namni maraan beekaa gaafa san kun yookiin dhiirri tanarraa gadi haga godhee haga cirratti haga shaakkisaa haga ilkarre maraa hin cabu. Gin dhiirri tanatti gali macarrashaa asitti dhufe gaafa ruushiin wanni addunyaan. Sa'a 24 Somaaleen lafa Itoophiyaa keessaa bahiyya gaafa sana sirraa gargaaru waraanni kun asitti cabee kun Somaalee gargaaru haalli qabsoo akkana jira biyyi biyya qabsooti biyya beekamtu aanaan saweenaa kun keessattu aanaan maraa ka jiru qabsoon isaa hundeen asirratti osoo akka baalee ta'u namni maraa hin beekaa haalli qabsoo akkana jira jechuudha. Makeennaa ijoollee teennaa harka qal'eeyyii ijoollee ammootu nuyi taa'amaa. Bira dhaabbatanii gargaaruu kananullee isin galatoonfannaa rabbileen isin haa galatoonfatu deebitanii eegas lafa seenaa tana beekamtuu seenaa irratti beekamte tana bakka isii dhuftanii lafa san ijaallaaltanii nama mootinuu fudhattanii waan tokko tokko mootinuu gartanii irratti haasofsiiftanii seenaa isii qorachuu kana nulleen isin galatoonfannaa rabbileen isin haa galatoonfatu warra mootinuu akkanis dalagaa tana waliin qabsaa'ee itti fuuf rabbi nu haa godhuu galatooman isin ija.